بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota Furqaantu bakka jirtanitti, salaamni Rabbii qilleensarraa isin haa dhaqqabu isinii jecha, gorsi gabaabaa tokko qabadhee isinii dhiyaadhe ka isinitti hin dheereef. Maalirra isinii haasa'uu barbaade? Ummata Islaam, Islaamummaan tunini ni'amaa gurguddoodha. Kan irra isinii himu barbaade fayyummaa. Waan hangafa ka waan mara hundaa dura bu'uu qabu Islaamummaa. Islaamummaa qabaachuun nuura guddaadha, ni'ama guddaadha. San boodaan fayyummaa qabaachuudha. Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam, "Ni'mataani maghbuunun kathiirun min annaas." Ni'amaa lama hedduun namaa keessatti uf irraanfatee jira jedhan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. As-sihhatu wal faraagh. Ni'amaan lamaan fayyaa qabaachuudha. Kaan ereftii yookaan boqonnaa qabaachuudha jedhan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Wa in ta'udduu ni'mata Allaahi laa tuhsuuhaa. Ni'amaa Rabbii yoo hin lakkooftan jettanii deettan, lakkooftanii keessaan baatanii jedha Rabbiin keenya jalla wa'alaa. Ni'maan Allaahaa akkaan guddaadha. Laakiin ni'amaa fayyummaa, fayyummaan waan akka mataa namaa gubbaa teettuuti. Ilmi namaa hin beeku nama dhukkubsataa tahe malee. Namni dhukkubsataan nama haala deemu kana hawwa. Osoo isa tahe hoo jedha. Subhaanallah. Ni'maan fayyummaa akkaan jajjabaadha. Nama viidiyoo kana ilaalaa jirtu if ummata Muslima hundaayyuu, Rabbiin dhukkuba mana yaalaatti si hajamsiisu Rabbi siin geessin. Laakiin namni Muslimaa rakkoo keessaan deemu fayya dhabu, rakkachuu irraan deemu maal jennaan, guyyaa qiyaamaa yoo rakkatee addunyaa tana irratti dhukkubaan qabame, hiyyummaan qabame, guyyaa qiyaamaa wamaa alayhi khaxii'a, ka badiin takka irra hin jirre Rabbi isa bira dhufa jedhan. Laakiin ilma namaa kana akka afuritti qoodamu. Nami afur ibidda seenu jira. Ibidda seenu jechuun nama asitti hiyyummaa wayaa irratti fixxe, guyyaa qiyaamaallee qooda hin qabne ibidda seenu. Subhaanallah. Sun kami? Nam asitti ibaadaa hin qabne, ka hiyyummaa qabuu fi ibaadaa hin qabu jahannam seena. Lammaffaani ibidda jannata seene jedhan. Ibidda jannata seene jechuun warra asitti hiyyummaa wayaa irratti fixxee laakiin ibaadaa qaban, guyyaa qiyaamaa jannata Rabbii dhaalan. Lama. Sadaffaan jannata seene. Jannata seene. Kun asitti durummaa qabu, fayyaa qabu, ni'amaa gurguddoo qabu, kan san wajjin Allahaa wal quba qabu, guyyaa qiyaamaa jannata argate. Afuraffaani jannata ibidda seene. Nam asitti fayyaa fi nagayaa fi durummaa fi ni'maa gurguddoo Rabbiin kenneefi laakiin Rabbii wal quba hin qabne, Rabbii wal dhabaa bahee guyyaa qiyaamaa jahannamiin dhaalu. Namni kanuma afran. Kana keessaa kan akkaan jaalannu jannata seene tahuu barbaadna. Nama asitti Rabbii wal beekee guyyaa qiyaamaa jannata Rabbii dhaalu. Jannata allatii uuristumuuhaa bimaa kuntum ta'maluun. Waanuma hojjettaniin dhaaltan jedha Rabbiin. Ni'maa fayyummaa yaadadha. Haga sirraa godaanuu siin galu. Amma yaadadhu. Irraa fayyadamu. Guyyaa dhukkubsatte waan duraan fayyummaan hojjechaa baate kaan akka nama fayyaa qabutti Rabbiin sii kataba jedhan Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam. Kama qaala Ibn Umar. Gorsi kiyya gabaabaa kana asitti isinirraa dhaaba. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi.